ganama ka'ee kananani furmaata barbaadutti deema malee waan godhu hin qabu. Ciisatis ittis gaddee waan godhu hin qabu. Akkuma dhageessanii safaran jira jechaadha. Safaran jira jechaa jira jechuudha. Inni galee safaran jira. Ani mucaa bira hin jiru. Kun immoo baay'ee na cinqaara jechuudha. Mucaa bira hin jiru jechuusaa maal jechuudha. Safaran jira jechuun isaa asuma hin jira jechuu isaati dhiyoo hin jira. Kunis baay'ee na cinqee jechuudha dhugaa. Waan godhu wallaalee. Waan an jedhus wallaalee waan an godhus wallaalee. Bakka naqee barbaadus dhabe. Tarii dhufuu danda'a hin beekamu. Nan gaafadha jechuudha. Waan hundumaamee maal akka inni barbaadu nan gaafadha jechuudha. Safara erga jiraate waan dhufu natti fakkaata. Yoo dhufuus baate immoo itti bilbilee ammas lammaas nan gaafadha jechuudha. Lammatas nan gaafadha. Itti dawuu bilbileen bilbilumaanu maal akka narraa barbaadu. Wanti ani dhagahu kun dhugaadha moo sobaa hunda isaatu nan gaafadha jechuudha. Kana fakkaata. Ani waan an godhu dhabeen jira jechuudha amma keessattuu. Meeqa walumaan laalla waan ta'uuf deemu hundumaa jechuudha. Walumaan laalla. Yoo as jiraateen dhufaa yoo as jiraachuu baate immoo nan bilbilaafi jechuudha. Bilbileefi waan tokko nan gaafadha. Roobuu hedalleedha jechuudha. Sila safaruma sanittuu bakka inni jiru sanittuu gaafadhee deeme waan inni jiru nan xaarraan ture. Waan jiru nan hubadhan ture garuu immoo roobuu heda. Rooba kana keessa soo hin deebiin immoo naaf hin ta'u jechuudha. Baay'ee qorra waan ta'eef qorri kana fakkaataa hordoftoota kiyya. Egaa warroonni yaada gaariis naa qabdan galatoomaa. Warroonni yaada badaas naa qabdanii galatoomaa isiniin jedha. Waan an beekun qabu garuu dhufe jechuudha. Sobee balbalaan kakkaa. Aku berarti. Samcaan. Ani. Samcaan sama hidden. Maasin jechaara sirkii ammaa jechaara sitti maan jiru? Saree mucaa kiyya odoo fidin maal gocha dhuftere? Mucaa kun sitti maan jiru sirkiin dhageessu sirkiin keen korrisa. Maaliif dhuftere shi? Maaliif dhufte? Maa? Mucaa odoo fidin maaliif? Mucaan asin jiru sin jedhe mucaan asin jiru. Maaliif fageessitee isa goote? Mucaan asin jiru. Nan dhufan hin jenne nan deebisa jettee too fuuteen deemne mucaa taallaltee too. Hin jiru mucaan asin jiru. Naa fidi bakka mucaa kiyyaan. Maali maal dawwate maal ta'e mucaan barbaade. Oi maalan dhagee waan isaa dhagee jettu maal dhagee? Waan godhaa jirtuun beektaatu maal fakkata? Maal dhageechi natti maal dhageechi? Waan ati hojjechaa waan ati godhaa jirtu waan tokko lamaanan dhagaa. Maal dhageechi ishee natti hime? Bunnoo dhageechi natti hime? Maal dhageechi? Ani koi simararu ho kan simararu. Maal taate kun fayyuma qabdaati garuu kophaan jira yee kophaa hartaan dhufa. Maal irraa fuutee baatee ganaa ammallee xaxaa biraa xaxxa. Akka ani maallaqa qabsiisee barbaadu daa'ima maa goota. Maal kan hundamaa inni balleessan kun. Maaliif illee gaafan duraan geessi kana tusan maaliif na didde kan hundamtaa guyyaa nama sadii keessatti deddeebi'an na diddee
Amma Amma mucaa kanaaf hin argitu amma mucaa jaalatti giddite kana sitti silkiin natti dhagahamu leefan dhufe amma. hin argitu maaliif hin argine mucaan? Hin argitu sarara ijji keetii ijji isaa ta'u hin argu. Wanni ati karoorfattillee siin ta'u inshaallah. Hin Siin argitu. ta'u maarree ilaalla. Kuma dhibba ja'a hin argitu mucaa. Kuma dhibba ja'a. Ati bee jidduu keessa berii akka ani of balleessu garii akkas barbaadde. Akkaan maaliif balleessi? Akkana of balleessu akka qabeenya kiyyas waan qabu hunda gurguree. Sibbee qabeenya. Qabeenya sibbee akka barbaadde bira. Addaan akka affalu oora. Kan wal kadhachuun hin jiru akka. Tokkoseeti. Maal akkana naa ta'e? Kan qoxaare. Yaa? Kan qoxaare. Kan qoxaare tokko taa'ee nyaata jechuudha. Ufaa kan nyaadha dhika. Si yaadis wanta. Kiyya kaayee nyaadhe moo. Anumaa kichaan qabuun. Kanaaf edda sababa kanaatiif mucaa dhoksitee jechuudha. Addumatti walitti addaa'e. Durumaa garaan koo wanni beekne ollee. Ija isaan agartu qonni itti mucaa. Ija isaan maadama. Miishi maali mee wanti ati dhageechine. Silaa humattuu ni mattuu mistira kana namni dhaga'u hin jiru maatii ishiititti ni mattuu fira ishiititti ni mattuu jettee kana hunda narratti raawwachaa jirtaa. Ana si dhoggee inni mattuu remaa. Inni si dhoggee. Moo si afoo ba'e. Ani kaawwan allaalee ilaalattarii sirraa innaa. Ni har'a immoo maatii keenya biraa wal geenyee boru hoon immoo yoo tariitii waan hin beekamu. Uffata addaan ba'u jiru koolitti deebi'u jiru. Ati maal jettaan? Ani mucaa kiyya bichaan barbaada. Ana barbaadda? Silaas hin barbaadu achi deemtee miti re'aati. Ati na barbaadda? Ani mucaan barbaadu. Ana barbaaddu? Akka fedhii keetii ati. Jechuun natti himi. Sin barbaadu. Ana barbaadda? Ergoodoo deega. Kaayee bakka harkaan nan tuqu nan harka keessa. Akka anaaf ergitee ergoodoo deega meedha uffannaa illee. Nashoofii sokkee. Meedha akka ana. Nashoofii na qaqqabdee ta'u. Akkuma anaafte meedha. Erganaa yaadde maaliif fi mucaan irraa fudhatte ofii keetii deemti si taa'e. Andiraa sii fide daa'ima xiqqoo ishii. Daa'ima xiqqoo kan wajjin teechee taphattee qaccaa wajjin jetta. Inni ammatti hin argitu. Inni fagaruu ammatti hin argitu. Mucaa biyya bakka bu'uutti naafi ni fa'i. Ammatti hin argitu. Qabii fi dibbee qoonni. Yoo kan nan ta'a. Mucaa biyya kan nyaatee. Beetaa. Gogooti naafi ni fa'i. Sila alatti hangatee dhufe seeti. Ala rakuma atirii duuba dhaqidha. Hundee kun naafi. Yoo kasi uume sodaatte bichaa naafi didee. Maarraa qabdaa mucaati? Bakka isan barbaade. Maarraa qabda dhute? Mucaan kiyya. Bayi naan jedhe aduman dhiibeetuman dhufaan inni uumaa garaan as qalbiin asuma na jira uumaa galgala ganama qalbiin asuma uuman dhufaan. Yoo dhufe kai bayi ati hodhumaa bayi naan jette akka dama sareedhaan bayi jedhu. Bayi naan jette maalidha ani? Bakka qabiyyaan barbaada. Beemee wajjin gallaarra. Mana kamii? Mana kamii? Mana kirsitii ijaarsi tokko. Been mee laalta? Mana kana laaltee san laaltee sifan dhiisa mana keessoo. Deemutuma biyya naati. Bee mucaan jechuun si fidee dhufa sifan dawwalu. Mucaan maammal jiru. Mucaan dhugaa jiru. Mucaan hin jiru jetteeti. Wanti na shoofin akka iddootti bilbilaan haasoftu san jechuudha. Ani immoo jechuudha naan. Silkii wayitii dide malee amma taanaan dawwala mucaan bakka jiru akka nagaadhaan jetta mucaan jira see ta'e. Eessa gootere? Mucaan fagoora. Mucaan asii jiran dhiingaddaman gaafsan bariisan deebi'an. Har'aan kun guyyaamee garganne gaafsanii. Mucaan yaaddoftee reeti waan biraa. Sababaati mucaa fuutee fi sababni mucaa fuuteef maalidha? Sii ta'uu didee miti akka ati barbaadu. Mucaan baadiyyaa laaluu laalchisee tan dhufaa warrillee yaadda'ee siin jedhee si biraa fuudhee deemee. Maal hin jiru naan hin jenne isaan nu bira hin jiru naan jedhani mucaan nu bira hin jiru naan jette. Maarree aduma san dhaqee bariisa biraa deeme kan achi. Eessa gootere? Nama bira rachii miti jara bira guyyaa tokko bulee bariisaa deeme. Anis bariisaa coorraan deeme. Umaan ta'u mucaan nama akkana maane akkana ta'eeti. Waan ta'e ani kophaa kiyya waasitti. Ati mucaa biyya addaa. Naadoo waliin dhufan bakka kun ammaa dhufee bakka dhiise maan ta'u mucaan maan ta'u. Dhiise. Mucaan argitu jechaan jirtu reega birii fiddutti kunoo. Birii qopheechi na fida. Birii qopheechi naan buruftaan keessa. Dhaqee na fidee dhufa kaashii. Fidin. Birii qopheechi. Qopheecha fidin akka barbaadde godhadhu. Lafti illee fagoodha amma fidee dhufa birii saniini. Yoo akkas ta'e buruftaan akka hin dabarre. Buruftaan akka hin dabarree fidee dhufa birii qopheessi anatti hin deemu. Yookaan
Maal gootee lama filatiin ka'uu kana taa'u yookaan daa'ima biraa si barbaadu. Daa'imni xiqqoo si bira haasa'u. Maan ta'e daa'ima biraa naa barbaadda. Qophaan ta'ichaan jirtu. Mucaa kiyya maa dhossite maal narraa barbaadda. Kan barbaaddu birriidha. Birriidha mucaa jijjiirte. Gazawa isa soqiitii mucaa dhaqee fideedha. Yookaan yeroo biraatti isaan argitu. Bakka meenarraa yeroo biraatti yookaan haadha mammushii taata mammushii ambiraa sii dhufaa. Agasti. Soken na harka keetiin harka keetiin. Nasaadha marti jedha. Nasaadha mantaan. Mee buna an daffifture nama na sila jiyattan buna na daffisee buna daffe. Maa buna daffitee no. Anu na dawwaltu akkamitti hojii irraa hin dhufee iyyuu. Soken. Mee nan deema namni illee karaa irratti na eega nama hojii nan dhufe. Deem. Nan tuqin harka keetiin. Maal ta'e argee nasaadha kunoo.